akkam jirtu obboleewwan kiyya har'a baagiraawundii bilbila keessanii baagiraawundii suuraa yaa'ni suuraa osoo hin taane viidiyoo akkaataa jijjiirrattan osin agarsiisa. Viidiyoo jijjiirrachuun kun kaayine maastar osoo hin taane kaayine maastar kun intinaa barbaada giriinii barbaada garuu warri yuutuub irra daladdanuu. Giriinii isin barbaachisaa haa ta'u malee kuni tiktookii feesbuuka istoorii garaagaraa fi wanna hunda isin barbaachisa ifa siniif ta'e har'ammoo namoonni hedduun keessaa fa'u shamarran keenya fa'a baagiraawundii dudubbaa giriinii fayyadamuu hin danda'anu har'ammoo aappii an qabadhee dhufe giriin iskiriinii malee giriin iskiriin jechuun wanna dudubbeetti godhatame jijjiiratamu sana malee. Akkaataa jijjiirrattanuun isin agarsiisa amma viidiyoon intalaa tiktookii irraan buusee kana viidiyoon isii mana keessatti dhaabbattee jirti an garuu akkasiin godheef argaa jirtan miti isinuma agarsiisuu hidheetin intalama tokko tiktookii irraa buuse egaa akkasiin naguma rabbi dhaabbatte sirbitu argaattanii mee keessa galeen isin agarsiisa kootan afaana bu'a. Pilaastora keessan irra galtanii ergaa pilaastora keessan galtanii. Dhiifama. Aappii kana erga buufattanii booda aappii kana ni beettan jedhee yaada hundi keessanuu aappii kana akkanatti buufattanii baay'ee barbaachisaadha aappiin kuni kaappikaatii kana buufattanii ooppin gootanii seentanii. Mee walumaan haa ilaallu aappiin kun gizee akkanatti isinii dhufee amma an viidiyoo kana waan jedhee jiruuf dileetiin godhame keessaa jalqaba isin bakka babbareedduu of kaa'achuudhaa fi mee waan babbareedduu feesbuuka irraa buufachuu ni dandeessanii bakka garaagaraa irraa buufachuu ni dandeessanii yeroo hunda Google Chrome waan hin fayyadamu jennaan Google Chrome keessaa buusee isin agarsiisa baagiraawundii babbareedduu isiniif haa galu iyyuu kanumaa booda akka hin rakkanne. Wanti akkanaa kun Google Chrome keessaa buufatama. Google Chrome keessaa background jettanii barreessanii buufattan jechuudha. Sana booda keessa deemtanii argattanii waan akkanaa amma isii kanaan buufadhame. Yommuu buufachuu jettan akkas gadi qabdani keessa argattanii bakka download jedhu xuxxanii bu'ee jira jechuudha anaaf. Baay'ee keessaa waan barbaadan keessaa maxxanfachuu ni dandeessanii Google Chrome keessa jechuudha. Barumsi gizee ani wanta akka isin barsiisu bakkuma hundatti akka isin fayyadu obboleewwan kiyya warri Google keessaa waa buufachuu hin beeknes wanti akkanaa Google keessaa akka argamu beekuu qabdani ifa siniif ta'a obbolaa koo namni viidiyoo kiyya ilaale kamiyyuu akka inni baruun fedha'anii kanaafuu mee intalan maatti deebina kanaafuu aappii kana erga buufattanii kaappikaatii kana erga buufattanii kaayine maastarii wal bira jira namoonni gariin. Viidiyoo adda addaa babbareechanii hojjechuudhaaf kana fayyadamanii kaayine maastar kan fayyadaman hojjiranii haa ta'u malee garuu ani viidiyoo waa'ee kaayine maastar cufa saayyuu isin agarsiisaa viidiyoo editingii akka isin dhibbaa dhibbatti bartanu kaameeraan meeqa irratti akka waraabamu isin agarsiisaa kaameeraa hunda osoo hin taane kanaafuu gizee aappii kana buufattanii akkeessa seentanii new project isii jettu kana keessa. Akkas xuxxani bakka eda'uu guddaa jechuudha obboleewwan bakka eda'uu guddaa kana xuxxani baay'ee gizee akkanatti fidee viidiyoo footoo fida footoo kana isin amma viidiyoo irra jira miti dura footoo irra godhattani akkasitti ifa siniif ta'a viidiyoo irra jira duraan bakka footootti deeffattani sana booda wanna sila buufattan jechuudha wanna sila giriinii sila buufattan bifa feetan bakka hidhachuutti feetan buufattan sana akkas gadi qabdanii raayitii irratti gootani. Gizee akkanatti dhufee bakka aad jedhu kana rukuttan bakka aad jedhu dhufee jira amma akka isiniif galu obboleewwan kiyya viidiyoo amma wanni ani viidiyoo irra galchuu jedhu kun gabaabaadha wantichuma irra kana rukuttan isinii galaa wantichuma kana irra jechuudha wannuma fidattan kana kaawwanna manti irratti taphachiisuu jedhe kana dudduuba godhee irruma rukuttan harkuma keessaniin bakka sarara qabdu kana sana booda akkana harkiftanii. Bakkatti akkana gidee adiin dhufe kana bakkuma adii kana qabdanii akkas harkiftani isiniif galaaraa obbolaa koo waa'ee kaayina maastar dhangeddawoo isin agarsiise irratti kaayina maastar kun isiniif ifa ta'uu dhiirri natti fakkaata namoonni tokko tokko bakkuma irra rukuttan akka kaayina maastariitti akkanuma harkiftani kana akkana harkiftani.
yo akka video sana akka qaqqabochu bakka video sana zi video sana antokko akka tawofi ifasinifta bolako erro markuttani akka sarkiftani yo aditta qabine kan arkiftani inde maniyu akka arkiftani la amma hindeera tara kon indeera tara ifasinifta amiti yo yo طيب جزاء كنا قد تنيكاتني اتواتا كتم بوين اوف دو ربدي بتنمو اوف دو بايچون غرجل قبات غر جزاء اولا خناتلا اني سون غرد اوماجر ام غرني تنان نار كون غرد اومات اما كان دي بيفتن غرا مجمرا غرا اولا تجچول فسنيف تارا بولاكو غرا اولا تدي بيفتني سنابودا ارغا اكاسيت سني دي بيفتني كاتني ونن كان سري فنيرا ديري فنيرا بكا isuma garrukuttani wantichuma garrukuttani sinigale wantichagge sin garrukuttani divama video chagge yakana magarrukuttani fakkenya fiyo account rukuttani tiyatti gama isi akkas golbo kana bakkan tiyatti qabe kana agartani miti isi gama harkabita kana jechuda yo akkanatti wonni tokko isini bahudi de amalle wonni tokko no fumbani jechuda kana fu tiyatti kana akkana rukuttani على نبي فبراتي جيرا ميجرا اسني بغلا اكا اسرتي هندغني وبليوان فكنيا فيو اكنت اسني فيدي بك انت ييتي قبه غولبو كنا اكن ركوتني سمبودا صوت مان اكاديم تني هنركفتنو سين بك اوفرلاي يتو يو كان بك ملتو فوتو akka galari qabdu kan isii kana jechu isiin xiyyasiniitti qabne argitanii akka takka bolisiniin makanne warri barreeffama dandeessan overlay imajitanii xuxxanii sana booda akkas wagga tokko gaa xuxxanii isii sana booda bakka eda'uu kana yookiin bakka aadii kana bakka aadii overlay jettu kana isii eda'uu kana akkana garru kuttanii isiniif gala miti xayyib sila footoorra jira gaa amma footoorra jira sila waan ta'e jennaan amma gara viidiyootti deebimne harkumaan kunoo viidiyoo sii jettu kanatti deebimne jirra. intala silan sila sinagar si janjiramiti amma video sin fudadan talattikana erru marukottani bakka ad yedu galjele kana bakka ad yedu kana ni agartamiti isikana kana rukottani tayib amma ku margatan kuno ufejirala tanaboda harkan qabdani guddifattani yo harkuman achun harkalaman qabdani guddifattani jawalake san harkalaman tik jawalake san photo sharkalaman qabdani fakkiya kana guddifachu tikesu akkana mawaa ofitti harkisee ilaalu harka lamaan fuula shaashaa jabaala namni wallaan hin jiru akkaanti guddifattani fakkeenyaaf jechuun anatu guddise malee isin yoo feetan hin xiqqeeffattan akkanatti yoo feetan akkana guddiftani wantin akkana guddifameef otoo miilli sii fayyaa mul'ataa jiraate rakkoon qabu amma isiin miilli sii fayyaa tuuf mul'ataa jiraate gama kana geessee taphachiisu nan danda'a akka hin beekamnetti amma immoo akka hin beekamneefan akkas fidee kunoo akkas godhe xayyib amma hin jiru miti intinaan duddubbi siin jijjiiramne miti amma. Samboda gizi akkanatti foto si ke wattani wa hundo ko pefattani katani duro background ke sani katani garaja lahanatti akkanar kiftani ti ko si bakka deleti bukke bakka remove background jettu wori barre fama befta remove background te masentani wori barre fama benemmo akkasar kiftani bakka mallatona ma jechuda mallatona ma bakkan ti yasini ti qabe mallatona ma jirti deleti bira darfatani mallatona ma way jirtu isiru kutta wogato ko fgadi akkasar kutta bas jijjiirame jira agartani jijjiirame jira jechuudha akkuma isin argaa jirtanu kanaafu yo intali deebite jirti ifama remove kan argutan intali baddee irraa baddee jira jechuudha mee amma suuraa intalaan xabachiisame ishee ni agartani ayo waan achumatti hojjetame hin fakkaatu garuu isiin green screenii dhaan akka godhama garuu green screenii maleedha waan achitti hojjetame fakkaata kun ifa siniif ta'a waan achitti godhame fakkaata kun garuu yuutuubiidhaaf ni ta'a maaliif baagiraawundiin jalee kan yuutuubi kanaafu kan yuutuub ta'e amma inni barreeffame wantichi kun baagiraawundiin jalee kan yuutuub waan ta'e jennaan kanaafu kan yuutuub ta'e asirratti baagiraawundii feetan
itti godhachuudhaaf irraa deebitanii kaatanii godhattan sila qopheeffattanii amma viidiyoo intalaameen xabachiisanii. Ammatu viidiyoon intalaa kun miilli sii mul'ata ta'eeti achin buta gamatti. Amma akkaanti yoon bute miilli sii mul'atu hin beekamu. Kanaafan ani immoo maaliin godhaa asiin deebisa jechuudha. Sanatti akka deebisa yoo akkaanti deebise hin beekamu jechuudha miilli sii. Ifa siniif ta'a. Isa amma isiin sirbitu kana itti amma ammee awudiyootti fakkeenyaaf awudiyoo akkamiin jala galchina. Isiin sirbitu kana fakkeenyaaf sirbarra yoo dhiifne immoo. Sirba ta'uu dhiisuu aadiyoom akkamitti jala galchattani sirba kan biraa waan biraa jechuudha. Sirba osoo hin taane waanuma fetan jechuun ani isiniin barsiisa beekaa isin baraan jedhetan isin barsiisa malee sirba akkanatti godhaa isiniin jedhuun. Ifa isiniif ta'a obbolaa kiyya. Kanaafuu sagalee isaa ol qabachuu yoo fetan bakka kunoo anxiyya itti qabe kana bakka makarafoonii sagalee makarafoonii kana isii yoo rukuttan sagalee isii akkana edaachuu danda'a. Sagalee achi dhufuun dandeessan bakka raa itti gootan sana booda ifa siniif ta'a. Tayyib sana booda dileetii gochuu fitan hin gootanii waan hedduutu jira gaasirra. An kana hundaa kiroop yookiin asirratti kutuu ni dandeessan ifaa sii dabaluu ni dandeessan ifaa sii dabalee ni agarsiisa. Fakkeenyaaf ifaa fuulaa yoo jenne dabaluu ni dandeenya. Kunoo kanaanis baagiraawundii sii dudduubaa sana. Ibsuu ni dandeenya jechuudha. Akkuma feenitti jechuudha akkaanti ibsuu ni dandeenya raayitii itti goona booda. Xiyya kana xumura viidiyoo itti dabaluu yoo jennes ni daballa. Garuu kun akka kaayina maastar wal cinaatti hin danda'u meeqa wal cinaa godhee ilaala isinuma biratti hin danda'a akkas godhee aaddi itti godha. Akka kaayina maastar hin danda'u kuni kaayina maastar ni danda'a. Hin danda'a kunis akkuma argaa jirtanu viidiyoo siin lama godhee jira. Hin xabachiisa moo hin xabachiisu mee walumaan laalla. Nan guddisa viidiyoo si akkasitti intala namaa egaa viidiyoo amma isin agarsiisu intala namaa buuse abbaan viidiyoo yoo argee hin beeku mee akkasitti hin buta wal qixxaattee jirti mee hin xabatti. Akkasitti viidiyoo lama wal bira gooneerra jechuudha. Yoo feene duraa booda gochuudha jenne akkas bunne. Isii kan akkas butuu dandeenya akkuma kaayina maastar itti dhiyaata wanti kuni dandeettii amma kaayina maastar dhabus nama miiliyaa 100 buufate kana. Kanaafuu obboleewwan kiyya kan dabalataa immoo bakka xiyyaa kan rukuttanii dhiifama. Akkuma argaa jirtan obboleewwan kiyya. Mee barreeffama waan barreeffachuu garaagaraa jira. Mee dhiifama isiniif allaala. Ergaa akkas godhattan egaa amma waan kan biraa fiduudhaaf irratti sirba yookiin audiyoo kan biraa itti dabalachuudhaaf amma fakkeenyaaf aad audiyoo yookiin eda'uu jala jirti kuno. Bakka eda'uu jalee kana wagga tokko kan cuqaaftani. Sana booda. Mallattoo sirbaa yookiin mallattoo muuziqaa kana jirti bakka xiyyaatti qabe kana gadhuuxxani beekaan suutumaan isinii barsiisaara akka ifa isiniif ta'uufani. Sana booda gizee akkanatti dhufe mallattoo faal manaajerii yookaan mallattoo manaajerii bakka xiyyaatti qabe kana akkana rukuttani. Sana booda isii gara ganaa gama harka bitaa bakka xiyyaatti qabe kana rukuttani akkanatti isinii baha. Ana amma wanni isin agartan kuni audiyoo anan jawaala keessaa qabu. Sana booda isin eda'uu kan rukuttani ana amma seensisuu hin barbaanne isin barsiisuuf waan ta'e jennaan bakka aadii kana turre wanti akkeessaa qabu kun seena. Isin immoo waan feetan akkeessaa dhaggeeffattanii itti dabarfachuu hin dandeessani. Ifa isiniif ta'a yoommoo dabarfattanii naan isin mararuu dide kun amma viidiyoon intalaa irra galche kun yoo inni mararuu dide irraa gubuu nan danda'a. Dhiifama viidiyoo isii barbaadanii irraa gubuu dandeessanii sirba isa jala dhufe jalaa gubuu dandeessanii amma mee akkaataa isin jala galfattan isinitti meera barreeffama viidiyoo kutuu yoo feetan kunoo bakka maqasiitti muruu ni dandeessanii anamma muruu hin feene isin agarsiisuma waan ta'een maqasii jira bakki audiyoo kunoo mallattoo kana jira hin argama akkasitti isiniif mul'ata sagalee irratti waraabuu ni dandeessanii irratti barreeffachuudhaaf immoo. Kunoo bakka tekistii kana bakka agartan kana
isii kana rukuttanii bakka eda'uu isii qubee A kana rukuttanii maal jedheen barreessame mee bareeduu Oromoo onneen bira kaa'ame. Akkanatti isin agarsiisuu maafaniyaan bareedduu Oromoo jedhee onnee bira kaa'eera. Mee barreeffamni isaa haala sossa'uun mee haala haasofsiisu mee maal dubbatti qaalittiin kun? Bareedduu Oromootti. Tayyib, rakkoon qabu. Akkasitti kunoo bakka kana yoo rukuttanii barreeffama garaa garaa jira keessa. Isin amma ani gizee waan tokko mataarraa isin agarsiise isin hunda keessa deemaa sirreeffadha. Ifa isiniif taa'u obbolaa kiyya akkeessatti kunoo barreeffama feetan ol harkiftanii. Nam tokko gizee xarafarraa waan isin agarsiise isin immoo itti dabalattanii waan hedduu akkeessa deemtanii akka isiniif galuuf. Mee suuraa wayii fidanname? Isin waan hedduu itti dabalattanii akkeessaa mee barreeffama ergaa barreeffattanii booda sirba kana yoo itti galchachuu feetan ni galchanii, sagalee yoo qabuu feetan ni qabdanii, mee irra deebi'uudhaan amma wagga tokkoon isin agarsiisa kanuma irraa deebi'ee gubee diqqa isiniif galuu didaa isinuma biratti dileetii godheera. Aappicha keessa seentanii amma. Sana booda bakka eda'uu rukuttanii, bakka eda'uu guddaa. Sana booda bakka footootti, bakka footoo akkas butattanii, akkanatti garagalfattanii bakki footoo gizee isinii dhufe an amma nan jijjiira ammoo. Isii kanarraan godha baagiraawundiin talaa adiinitti godha. Sila mukti jiru miti amma mukti jira. Sana booda isumarra akkas rukuttanii, isuma fidattaniirra. Sana booda isa fidattanii akkana rukuttanii akkana harkiftanii. Akkana harkiftaniidha. Isinii galaara miti. Namni cufti keessan akka godhattan nan fedha. Keessatti ifa shamarran keenyaafaa yeroo tokko hin galu wanti kuni akkasiniif galu nan barbaada. Yoo qabdanii teessan fa'aa ofumaan deema, ofumaan dheerata. Akkasitti qalas. Qabdanii teessan isin. Fakkeenyaaf gara dubbaa yoo dhuftan ammatti akkaan tirkuttanii adii gidanii fide qabdanii teessan adii kana harkiftanii yoo tokkittii qofala. Dhiifama. Akkas rukuttanii akkana qabdanii harkaanirra qabdanii akkana harkiftanii teessan qalas. Ofiif deema. Kana booda gara fuulduraatti deebina gara majammaraa gizii awwalaatti jechuudha. Ifa isiniif taa'a obbolaa koo. Sana booda gizii akkanatti keewwattanii kaatanii daqiiqaa 1:55 quxuriin isaa jechuudha. Sana booda bakka yoo akkanarra xuxxanii naan adiin irra jiraate bakka xiyyaa kana xuxxanii yommuu harka irraa kana fuumnaa adiin irraa bahe kunoo inni iyyuu overlaayiin kana asitti isinii dhufa. Yommuu akkanatti irra jiraate asitti akka wanta saasan isiniif hin galu ta'a. Xiyyattii aan xiyyatti qabe kana akkana rukuttanii naan isinii dhufa. Yommuu adiin irra jiraate akkanatti isinii dhufa. Yommuu adiin akkanarraa harkaan kaaftan kunoo overlaayiin jedhee maanti dhufa. Isii jalee bakka footoo kana bakka overlaayii jettu kana akkas rukuttanii viidiyoon talaa fidannaa fi amma. Bakka aadi jettu kana rukuttanii bakka eda'uu. Akkana rukuttani. Sana booda gizee akkanatti dhufe bakka viidiyoo jettu kanatti rukuttani. Viidiyoo intala ammas deebi'een fudhadha. Beekaan isin agarsiisa akka isin galuu fi obbolaa koo. Kana booda aad jettu rukuttani. Dhiifama. Sana booda akkasuma irra rukuttaniiti viidiyoo intalatti harka lamaan akkana guddiftani. Isiniif uffata haramiti. Amma mana kana keessa jirti isiin. Kanaafuu gizee akkanatti sirreeffattanii kaatanii xiqqooma kan harkiftanii bakka dileetii dabarfattanii remove background jedha. Qubeeraa irraa ka'ee remove background isii jettu. Isii footoo namaa fakkaattu. Isiirra tokkitti harkaan gara rukuttan akkasuma. Tokkitti kalaas jijjiirameera. Ifa isiniif ta'ee kalaas jijjiiramee jira. Footoo hin talaa. Mee taphachiisu? Isiin garuu mana keessatti taphattee kun amma immoo akkeessa keenya jirra jechuudha. Obboleewwan keenya yoo kana guddisuu feene ni guddifna. Amma garuu namni kamiyyuu waan kana yoo itti fayyadame baay'ee gaariidha obboleewwan keenya. Yoo sana booda amma xumurree jirra isiniif gala jedhee yaada gaara quxurii
bakka aan xiyyaatti qabe kana xuxxanii isa kana akkana butattanii 720 yookiin takkatu haa buusuudha malee rakkoo hin qabu kun. Yoo turtees rakkoo hin qabu. Yoo kawwattan dhiiftanis rakkoo hin qabu. Yoo tursiisee buusees abbaan obsa qabu hin buufata. Yaani isiniin duraan tursiisin. Sana booda gizii akkanatti godhattanii kaatan xiyyaatti ol garagalte argaattanii gara samaa'itti ol garagalte kana akkas rukuttanii isaan xiyyaatti qabe. Sana booda akkanatti isinii lakkaa. Hanga inni 100 eeddanii amma koosadiirra jira viidiyoo dhaabetan isin agarsiisa gizeen gara dhumaarra gahe. Akkuma agartan geengoo arfan kana naannessee guutee 100 jechuudha. Argaattan jedhee yaada haguutu amma 100 jira kunoo akkuma argattan waliin haguutu sarara kana gizee keessatti dhaabee 100 Sana booda warri gara TikTok feetan kunoo sheertoo TikTok jedha. Instagram waastaappii gara feetaniin gochuun ni dandeessu. An amma gaalaarii keessa galeen isin agarsiisame. Mee walumaan seennu gaalaarii kiyya keessa. Gaalaarii kiyya keessa seenne viidiyoon intalaa duraati kun. Inni amma kunoo isin argaattan kana viidiyoo intalaa. Waan asumatti sirbite fakkaata malee waan bakka biraatti sirbite dhufte hin fakkaatu. Kanaafuu obboleewwan kiyya. Akka irraa gammaddanu abdii guddaan qaba. Yoo viidiyoon isinitti dheerate isiniif galchuu eetinnaa of olchaa galatoomaa ulfaadhaa. Yoo isinii tole hiriyoota keessaniif qoodaa hanga kutaa biraatti walitti eebinutti nagaannaa jiraadha.